Ashamaa harka fuune, hordoftootaaf daawwattoota Gammee Tuubii, nagaa, jaalallii fi tokkummaa Waaqayyoo lafa jirtan cinaa dhaqqabu. Dhagaa barri itti deemnu, barri haaraan, barri 2015 kun bara nagaa, bara jaalalaa, bara tokkummaa, bara quufaaf gabbinaa isiniif haa ta'u. Bara waan itti barbaaddan, waan itti hawwitan guutuun isiniif kennamu, hawwiin keessan isiniif milkaa'u yaa ta'u. Har'as akkuma durii sana dambalii jaalalaa tokko isiniif qabadhee dhufeen jira. Gammee Tuubii waliin turtii gaarii qabaadhaa. Ani maqaan koo Seenaan jedhama. Kanan dhaladhee guddadhee Salaaleetti. Anis akkuma nama kamuu barnoota koo eegalee, barnoota koos achuma lafan dhaladhee guddadhe kanattan xumure. Egaa kallattii tokkoon yoo dides jedheen, kallattii biraatiin jireenya koof jireenya maatii koo jijjiiruufan gara biyya ambaatti imale. Yeroon biyya ambaatti imaluu, biyya ambaas waggaa dheeraa taa'ee hanga ta'es jireenyaa koof jireenya maatii koo jijjiireera. Galanni Rabbi haa ga'uuti. Egaa kanuma keessan social media fayyadamuu eegale. Guyyaa tokko osoo hin beekne mucaan tokko online irraan seenee na dubbise. Anis yeroo baay'ee fuula kitaabaa yookiin Facebook kana hin fayyadamu waan ta'eef hin deebifneefi. Innis karaa Messenger dhufee naaf bilbilee, "Seenaa, maaliif naan deebiftu?" naan jedhe. Anis, "Maali, ati eenyu?" jedhee isa gaafannaan, "Facebooka seeni, siifan hima" naan jedhe. Anis fuula kitaabaa seeneen isa haasofsiisuu eegale. "Ati Seenaadha miti, obboleettii Salamoon?" naan jedhe. "Eeyyen, maaltu ta'e?" jedheen rifadhe. Egaa kan inni jiru biyya hambaa waan ta'eef, waan biyya jiru kana namni akkas na beeku kun eessaa dhufeetti waa'ee maatii koo natti kaasa jedheen keessa kootti rifadhe. Innis, "Ani durirraa kaaseen si beeka. Yeroo durii sana si fuudhuuf, si jaalachuun fedha ture. Garuu harkarraa homaan qabu waan ta'eef yeroo sanatti gaaffii jaalalaa yookiin fuudhaaf heerumaa siif dhiyeessuu hin dandeenye. Har'a garuu waan na barbaachisu guuttadhee hin jira waan ta'eef jaalala koo siif qooduu, jaalala kees akkanaaf qoodduu, akkan si jaaladhus sitti himuufan gara keetti dhufe" naan jedhe. Anis itti qooseen, "Osoo ati qabeenya ittiin na fuutu barbaaduuf deemtu kan biraas jalaa na fudhaten" jedheen. Innis, "Qoosa akkanaa dhiisi, ani dursee si walii galuu barbaadeen malee barbaachisaa taanaan maatii keetti jaarsa argadhee maatiin kees akka nan dinne nan beeka. Garuu wanti guddaan aniif ati dursinee walii galuutu barbaachisa waan ta'eefan gara keetti dhufe. Kanaaf amma jaalala koo kana narraa fudhu, si fuudhuun barbaada waan ta'eefis ana waliin jiraadhuun" jedheen. Innis kanuma dhugaasaa jedha waan ta'eef, sana booda anis, "Lakkii, si waliin jiraachuu yookiin sitti heerumuu hin danda'u. Maaliif jennaan hiriyyaan qabu waan ta'eef ani amma kan nama biraa ta'eeran" jedheeni. Innis, "Kan abbaa barbaaddee ta'i, ani garuu si fuudhuun dirqama waan natti ta'eef barbaachisaa taanaan boru barii deemeetan abbaa kee gaafadha. Isaanis kan na didan yoo ta'e gara sadarkaa lammaffaa ittan deemaa" naan jedhe. Innis waan jedhe sana hin dhiifne. Borumtii isaa deemee abbaa koo gaafate. Abbaan koos, "Yaa ilma koo, bara kana ijoollumatu alatti fixatee wal amansiisee gara keenyatti fida. Kanaaf ati fedha ishii gaafadhuutii, fedha ishiitiin yoo tole siin jette ani homaa gochuu hin danda'u. Yoo si diddes homaa siin godhu. Kanaafuu dursaa ishee waliin xumuri" jedheeni. Innis waan kana dhufee natti hime. Akkasuma abbaan koo natti hime. Sana booda ani si jaalachuu hin danda'u. Kanaan booda akkana hin dhiphifne jedheen isatti hime. "Maal goota, waan barbaadiyyuu yoo ta'e nama jaalatte kana waliin jiraachuu hin dandeessu. Yookiin situ jiraata, yookiin isatu jiraata, yookiin immoo qaama hir'uu taatee isa waliin jiraatta" jedhees natti dhaadata. Dhaadannoo isaa kana baay'ees gurratti hin naqanne. Maaliif jennaan ani kanan jiru biyya hambaati. Inni kan jiru Oromiyaadha waan ta'eef kana sana jedhee bakka hin kennineefi. Garuu adeemsa keessa yeroo baay'ee fuula kitaabaa irratti suurota nama garaagaraa waan hin gadhiisuuf, guyyaa tokko suuraa mucaa wayii gabbuusee, "Jaalalleen ati jaalattee jirtu isa kanadha miti?" jedhee na gaafate. "Lakki, inni jaalallee koo osoo hin taane obboleessa kooti" jedheen itti hime. "Amma jaalallee kee waan ta'eef nan isa ajjeesa" jedhee akka isa ajjeesu natti hime. Anis, "Rabbii keetii jedhiitii narraa dhaabbadhu, maal narraa feeta? Mucaa namaas wanta ati ajjeesuuf maaltu jira?" jedheen isa sossobe. Inni garuu hin dhageenye, hin dide. "Kamis ta'ee kam, eenyu akka filattu situ beeka" jennaan, anis amma isa dhumaatiif jaalallee dhuman koo amma jaaladhee jiru kanan filadhaan jedheeni. Innis egaa san booda guyyaa tokko suura koo fuula kitaabarraa yookiin Facebookarraa buusee dhiqsisiisee viidiyoodhaan naaf bilbile. Ani irraa kaasuu dennaan karaa Messengerii bilbilee, "Narraa kaasii, waan sitti agarsiisa" naan jedhe. Anis tole jedheen irraa kaase. Innis suurota koo dhiqsiisa sana tokko tokkoon guggubee abiddatti naqee dhumarratti narraa. Itti bilbila isaa cufate. Anis maaliifin jedheeni, maal narraa barbaadda? Suuraa koo yoo gubde immoo maal argatta jedheen. Baay'ee tokko ofitti gadde. Egaa homaa gochuu hin dandeenye. Akka carraa ta'ee haadha hiriyyaa kiyyaa tokko argeen waan kana hunda isaatti hime. Yaa mucaa too naan jette isheenis, waan akkanaa kanarraa adaraa kee of eegi. Mucaa naannoo kiyyaa tokkotu bifuma kee kanaan suuraa mucattii tokkoo dhiqsiisee ballaadhaan waraane. San booda mucayyoon sunis biyya hambaa osoo jirtuu sababuma sanaan duute. Kana jechuun egaa waan tilmaame jette. Suuraa mucaa sanaa irratti akka hojjechiise yookiin immoo akka falfaletu natti himame. Egaa atis kanarraa of eeguu qabda. Falfalli yookiin digimtiin mucaan kun sitti hojjechiisee bifa sana gochuu danda'a. Kanaaf Rabbii kee tii jedhiitii of eeggadhu naan jette. Anis egaa Waaqumatu beeka jedheen ergasiitii rifaatu guddaadhaan keessi koo weerarame. Rabbi haa galatu hanga ammaatti homaa hin taane. Egaa yaa obbolaa koo har'a yaadni kun bitaa na galee jennaanan gara keessanitti qaari'e. Osoo isin ta'ee maal gootu laata? Mucaa kana jaalachuudhaaf hiriyyaan dhugaadhaan jaaladhuu fi bakka guddaa naa qabu bakka guddaa isaa qabutu jira. Garuu mucaan kun haala hin taanee fi wantoota hin taane godhee keessa koo rifaasisaa jira. Haati hiriyyaa koo kunis yaa intala koo yookiin sittan heeruma jedhiitii tole jedhiif yookiin immoo dhugumaanuu itti heerumi kanaan alatti of eeggannoo taasisi jettee waan waa natti himteef anis fala dhabeera. Itti heerumuudhaaf hin jaalanne, dhiisuudhaafis sodaan kun na keessa jira. Sodaa kanaan alatti immoo dhuguma boru gaafan biyyatti galee mucaa hiriyyaa koo kana waliin bultii ijaaru balaa narraan ga'a laata jedheen sodaadheera. Egaa bara kana namni isaas addunyaan kun guutuutti maraatte jechuun hin danda'ama. Osoo isin ta'ee maal gootu laata? Itti heerumtaniit waliin jiraattanii rakkattu moo wanti dhufe haa dhufu jettanii nama jaalattan kanatti heerumtu? Ana obboleettii keessani Seenaadha Saud Arabia irraa. Tole obboleettii keenya seenaa kee waan nu qooddeef guddaa galatoomi. Egaa daawwattoonni Gammee Tuubis yaada keessan qoodaafiin dhaamsa kiyya. Egaa ani akka yaadaatti wanti ani sii kaasu nama kana hin jaalanne yoo ta'e wanti ati itti heerumtuuf hin jiru. Dhugaadha falfalli jiraachuu danda'a. Falfalli garuu humna Rabbii yookiin humna Waaqaa hin caalu. Ati Waaqa keetti amantee jennaan wanti gadi dhalatu hin jiru. Garuu immoo borus osoo hin jaalatiin itti heerumtee mucaa kana faana ni rakkatta yoo ta'e jireenyi kee bitaattis mirgattis aarii fi gubannaadhuma ta'a. Wanti guddaan garuu waan kana hiriyyaa keetiifis dhiyeessitee maal akka siin jedhu hubachuu qabda. Namni jaalatte kun yaada akkamii sii qaba? Maal jedheetis si gorsa laata? Waan kunoo hagam dhugaadha? Falfalli falfalamee suuraan namaa waan waraannameef ati duutaa laata? Ani kana hedduun amanu. Kuni ilaalcha mataa kiyyaati. Garuu falfalli jiraachuu nan beeka. Ati Waaqa kee qabaattee jennaan humna Waaqaa ol miti jedhee waanan amanuufan kana siin jedhe. Kanaaf egaa ani akka yaada kiyyaatti nama jaalatte kana waliin jiraadhu, isa waliinis jireenya kee gaggeessin siin jedha. Waan inni natti falfala yookiin immoo na ajjeesa jettee sodaatteef mucaa kanatti hin heerumin siin jedha. Garuu kan jaalattu yoo ta'e fi mucaa amma waliin jirtu kana dhugumaan kan hin jaalanne yoo ta'e filannoon kan mataa keetiiti. Kanaaf baay'ee jechuu hin barbaadu. Yaadni natti fakkaate kana fakkaata. Yeroo kamuu yaada keessan nuuf qoodaa. Har'aaf xumureera. Horaa bulaa deebanaa. Barri bara nagaa, bara quufaaf gabbinaa nuuf haa ta'u, siniif haa ta'u. Yeroon yeroo gaarii haa ta'u. Gammee Tuubii like, share fi subscribe gochuu hin dagatiinaa. Ana Gammeedha. Oromiyaa Finfinneerraa.